jirtu kana jechuudha shi haadha keessanii himaa shi ilmaan haadha ilmaan diqaaltotaa jechuudha naatu muka hunduu haadha keetitti naqee mataan gadi si baase shi saree haadha keeti waa dhiyyeessa haadha keetitti beektaati kaafirri haadha kee qabu kaafirri si qomaata naatitti bada sharmuxaalichi laabiyyinaan bee kaafir bilee mittisaadaba abiyyiin kaafir jettee arrabsi taati qomaaticha ati oromoo eessatti oromoo taateetta ati shi eessatti oromoo taateetta angaruu sanyiidhaan nama arrabsuu hin fedhu likkii keessatti hima ati oromoo miti yemii maani maqaan isaa amanu ጃንጀሮ አድርጌችሁ እሺ የሚ ልክ አስገባሃለሁ እሺ ልክ አስገባሃለሁ ወርጅማን ከሳ ቢይን ግብታኒ እና ለከነት አርጋደደደም ጀቹራ ወራ ኦሮሞ ሂንታኒ ወራ አፋን ኦሮሞ በረተን ጀቹ ለሲንተኒ ማሺ ቆማጣ ሁንዲ ጀቹ እና ተሉጋው ዱሃ አረገ እንትና ገደልስ እንዲግስ እሺ ናተከንትላ ለከነስ ዘቀዘቀ ይችላ ለከነትላ ሲፈይማ ከነት ገደልስ ዘቀዘቀ ይችላ ኦኬ كم عمولا gani kasi ne na ga yana ka baji sinjere sai na ka baje na ka baji sinjere o to na ka baji adijin ka baje shi sitani nazifi gani kun itani ha sa o tura shi kan garangi zai onda ka sa ta o tura tish usha adabata sinjere rana adabata yona barbada tani mo logishin sinjere garu ya ke sinjiran Saudi Arabia Riyadh ውስጥ ነኝ ያለሁት ሎኬሽን እልክላችኋለሁ ለሚፈልገኝ ሁላ ሎኬሽን እልካለሁ ቁጥራችሁን ላኩልኝ ናማና በርባደት የሙንዳ ፌቱ ዳላታ ይዲረታ ሎኬሽን ሲፈን እርካ ለኮሰ ከና እርኪ Saudi Arabia Riyadhin keessa jiran Riyadhin keessa nacaacibbaa hulla kolkollo qambaata amin kun Mala bake sani isin wayani of rade bisun dandesan amaro of rade bisun dandesan abiyir matafam bantan abiyir matafam bantan وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمل نغاتي والله الحمد لله جرتا جرا والله الحمد لله نغاكو تجافي وندس اتماع سوداتا وندي أنسي جرا جوانا جمع كتساكت أنا مراتني باكو مالي استري جرانغا دي باسا في الى امي سنتاني ما جود دغي فدا مامشا امامي منا ناصر جدي ابارس ربي سا ابو كلكل كان قويا سنتاني ما كان سا مستري سا جچودا waggaa kanaat waggaa shawwaalee gadda darbeeti shawwaal saditti faazariin koo du'anii rabbi rahmata isaanii fagodhu shawwaal saditti faazariin du'anii jennaani kaaziyaa taa'aa gaafa guyyaa sadii manni an jiru mana Naasir Giddiiti Naasir Giddii kun ijoollee Jimmaati jaartiin isaa dibbeen tokko jechuudha ijoollee Wallaggaati warri achi keessa jiru shanee Wallaggaa bichaadha achi keessa jiran haratanii jechuudha dhadhaan sanyii maarroo bichaata achi keessa jiranii jechuudha amma suuraa abiyyi kana laasinittani ma hojii namaa ilaala jarri ana nyaachisuudha yookaan immoo na nyaachuudha yookaan immoo qabsoo ani hanga dhaadirasii lubbuu kootti dhabee diinagdee kootti dhabee hadha biyya kootii waggaa meeqa dhaabadhee jire gowwaana se'anii narraa mulqanii lafa kaa'anii kara jaraana deebisuu barbaadaniiti dhaggeeffadhaala awwaanan aaree dubbadhuuf namni hin beeku waanan keessatti argee gubbadhuni amma waan namni gurguddaan hin argine nan arga jechuudha maaliif keessa deemeetiin hin argaan jechuudha mana hunda dhaqee jechuudha achumaan suuraa abiyyi kana lama hojjechiifatanii sadhaabii kana jechuudha peejii koorra galti gizee hunda warri Naasir kun jechuudha kadijjaadha maqaan isii mana kana geesse laa hudduun isii kun jechuudha laa gaangeen fayyaan jechuudha shi harayaan fayyaan jechuudha booyyee sinittan himaa booyyee jedha booyyeedha malee namaa miti jechuudha
waan gudiin isinitti maa dhageeffadha wallaggaan arrabsu maaliif hojjettanii qabsaaha wallaggaatu jira raayyaatti isa biyyaa keessa mucaa wallaggaa tokkotu jira isiidhaan haasa'a jarrina jibbisiisuudha jedhaniitiyyi tokkittiin birrii sii gizee fudhatte damoozasii akka jiru raayyaatti isa biyyaatiif kennitii jettee itti himte jennaan waa'ee biyya sii waan beektuudhaa fi biyya sii waan jaallattuudhaaf saba sii waan jaallattuudhaaf malee badiidhaaf miti jedhee ka'eetiyyuu adaraa lakkoofsa koo kenniifi yookiin kan isiinaa kennii nan dubbisaanii jedhe lakkoofsa isaa sana na dhoowwatte jechuudha ofii immoo viidiyoodhaan ittiin haasofti jechuudha otuu dhirsa qabdu otuu ilmoo qabdu jechuudha dhaggeeffadhaa amma suuraa abiyyii kana lama hojjechiifattee ambadaadhina jettee viidiyoo intinii korra galtee dhuftee na affeere jettee affeereenii gizeen jedha achirra galtee suuraa sana agarsiiftee mana keessa waan argite goote akkuma nama abiyyii deeggaruu fakkaatanii jechuudha. Jar qulqulludha maarroo qulqulluu jechuudha ishii sinitti hima. Amma an dhuguma jedheetanii sila ijoolleen biraa kan na waamaa jiran ambaasadarri lawaan namni hundi na waamee jedhee gizee ayyaana aduwaa sana waamicha nuu godhamee jennaan dhaqee an achi jechuudha. Ijoolleen hariin kottutu naan jedhanu jechuudha. Bakka ijoollee keenyaa dhaquu dhiiseen achi dhaqee jechuudha. Haa ta'u simannaa gaarii naa godhanii jiranii na simataniiru jechuudha gaafa sanaaf. Jarree akki jarriitti na simatee na garagalchuu jedhaniiti. Ana laa matreesii kana natti dhaqqananii hin garagalu'an. Abiyyiirraan duubatti hin deebi'u'an. Lubbuu qoonnaa baame asiin dhiisee asiin naqalan malee jechuudha. Achiin jarri mana keessa galfanneerra jedhanii mana keessa galfanneerra akka feene gooniini garagalchinaan jedhanii yaadanii jiran jechuudha. Amma achumaan gizeen naqee jedhu galgalan achi gahee gizeen achi gahee jedhu yeroo sana gizeen dhiqadhanii koo uffata koo jijjiirra. Gadi bahiiti jedhan mubaarak musammaa yaasin arrabsinaan jedhanii na tolchanii jedhanii jiran calluman jedhee mubaarakiin hin arrabsine zumuman jedhe jechuudha. Gaafa kaansa akka jedhaa deeman manzuumaa kana bananii akka nama musliima wayii jedhe takkaa immoo isiidhaa sujjuudii buutuun argine ji'a lama mana sana taa'ee ji'a sadii maaliin taa'e mana sana takkaa isii sujjuudii buutuun argine tala sana jechuudha siniifan himaa dubbeen fayyaa jechuudha. Achumaan gaafa kaanii gaafa abbaayeen koo du'anii guyyaa sadiitti jechuudha maammishaan kun achi jira jechuudha. Maammishaan akka inni achi dhufee anitu gaafa ayyaana aduwaa sana gizeeniin dhufuu an bakka guddaa isaa kennu an ijoolleen keenya akkasiin giddattee mul'ata argattu hin barbaada malee akkasiin kashalabdee taatu hin barbaadu akka kiyyaatti akka yaada mataa kiyyaatti jechuudha ishee. Innaa waameeni kottuu imbaasii wajjin nadheetiyyuu nu wajjin dhaqeetii akkaataa imbaasiis akkaataa badhaadhinaa waan hunduyyuu baradhu kottuu akka biyyaa jedheesanii waameeni jeesseen dhaqee achitti lakkaa inni ergasii Dubaayin hin jira jedha ijoolleen dhuguma waa inni Dubaayin jiru seeti. Achumaan gizee achi gahee naa wajjin liivii irra bahu jechuudha. Dhufee na bira dhaabbatee gizeen liivii irraa bahu jechuudha. Achirra dhaabbadhee dubbadhu sana akiin mindin gata as jira jettee Dubaay irraa hadha dhufe jedhii naan jedhe. Osuma akkana jennu achi ayyaana sana achitti akka kabajnee manatti galle. Ijoollee achi keessa jiran sana wal baratee silkii wal hirkaa fudhatanii kan kana taa'aa bulan. Jarri dhaqaa dhaqanii jibban jarri haati manaatiif abbaan manaatu jibbanii siniifan himaa. Istirii isaa akkan gadi baasu kan na godhe isa. Ani ijoollee naan tuqinaa jennaan diddanii bara. Ani istirii keessa hin shaffaneen isinii lafa kaa'e. Hin diddani. Gizee diddani immoo gadiin isinii baasa. Isini nama abiyyee irra kaayyateen abaara jechuu dhamaatee dhamaan nu guddifne maammishaa. Likkiittan si galcha ishee. Ijoollee kana fudhatee ijoollee jara shanii kana lakkoofsa jiraa fudhatee galee gaafa kaan faazariin koo du'anii jennaan dhufee achi taa'ee gaafa guyyaa sadii an abbaa du'anii guyyaa sadiitti as saaftaaf godhaa amma sini rabat ya ni UK sabar itu ramon lain baru monan deh Deci sih deh tekat itu terus anak fakir dulu bayar berapa deh itu tidak wala marah mana sih jadi tidak wala kemarin mah tidak wala arkun terus tidak nunggu kita benar benar kan ayo na arse sih video mama manda deh bisa Ella lazım. Maalesef mabara lakkalat. mama kan sih kenapa Mami saja lazım. Kan je badadina karma Kenya yani amma mo malu jeda video karala marab jete angara la manila keka. Abar sanjil
Baasi lamoo dhamaa modhamee nama guddisee abaasee isaa nama qaba. Akkaruma irraa ka'ee faarsi qaba jedheetii hin qabaanne akkasiin waddaateetu akkuma naantiin jedhee dabaaraa ture. Maamme waddaattee taate yeroo sana. Maammeshaadha. Ijoon ajjala jira. Maamni kasii dhumteetti gaawwan laalaati. Shaadaa gamadduudhiin. Ayi wallahi. Silumayyuu immoo gisee tokko siyaasii akkuma kana keessa deebi'ee ka'eetii ijoolleen iyyuu akkamuma akkana jette jennaan waan ta'e wayii irratti immoo gaafii gaafatameera achumaan dhiisee gara kana deebi'ee ishee. Duraanis immoo qayyara Maammee mun tarii iddoo masgiidaa sana dallanee laata? Anillee bichuu dallanee jira beektaa iddoo margisu masgiidaa sana. Maa iddoo masgiidaa hunduma dallane garuu maali abbaan akkas godhan beekamu maal jedhamee abaara malaa namni tokko ta'u namni tokko abaaruun. Amma laayyoon Jimmitti millee wallaalamu maal jechuudha. Baay'ee tokkummaa maali? Asii dhahee kan jira kan garas buuse. Ilaa mubaarakicha mubaarak bineensa. Inni itti dawwalaa roon jedhee. Maa mubaarakti jaalala qabsiisee ture. Mee wallahi. Shaqabjii tokko seeti gaarii garataa ture mubaarak. Okkee moo? Akka nama nageenya daati. Nadar harkaa buufatee miidhaa. Yara bisiin nagaan jirtu baasii aadaa walilaa. Alliin gadhee iddoo masgiidaa kana beektaa uummata hunda dallane. Wallaahi maaligaa amma beektaa. Amma keenya dura dursa beektaa. ilmi namni dallaneef. Namni dallane maali beektaa innooti mootummaa keenya akkamitti dhowwuu dhiisee akkamitti tuunni waan al tokko ga'ee sagalee al tokko jedhee silaa jecha isaa fudhatanii addii kanan ga'u jechuudha laa beektaa amma. Dhaabsisuus hin danda'a kan jedhanudha. Itti dhabdee dama beeku callee taa'ee gadi. Ammoo. No, mubaarak malee mubaarak hin jedhaa jira. Jedhatti dubbadhate. Mubeedha hin jedhaa jira. Walitti qabaatanii tokkee ani yoo nan danda'u osin dhiira dhiisaati. Fala meeqaa hin harkaa buufadhe maa mubaarak irraa waa meeqaa? Rabbi. Baddeen sina Maalin itti fufagaatti fufi malee noon harkaa badeeraa fi jireenyi humti nama harkaa badaadha wallaahi hedduu bara baqaan sammuu koo eegamee jira ishii wallaahi laazim. Hunduma namaa eegame waa'ee masgiidaa sana irratti ilaane abbaa fedhaa ta'u haadha kiyyaa ta'u haadha kiyya barbaadu amantii kiyya jechaan dhugaan sitti himaa. Eenyuun amantii diiniin rabbiis immoo akkasuma nutti hima. Itti dawwalanii baasan mubaarakti itti dawwalee laata? Laa maamishaan. Sukkaarri isaa dhibba galee jira beektaa? Maamishaan. Sukkaarri isaa dhibba galee jira beektaa? Maamishaan. Sukkaarri isaa dhibba galee jira beektaa? Dubbadhu maa tokkitti keessa jiraatu dubbadhu. Wayyoo. Hin jirtanii ijool? Jirraase. Oduma nama arrabsitu bara fi dulloom ta'e dhugaa. Dubbadhu maal dubbachuu barbaadde deema? Namni tokko